Rabbi kan nagaan olche nagaan waabulch amangar gan waabulch biyatenya biyanagaan waabul biyatenya biyaroban waabul warbira olche waabul sabasab lamin kenya nagaa taw kuno abanni kuni fi jollentenya tuni qabeenya jala bade qabeenya sani kanalle rabbi nuwaqala laks rabbi nuwaqala laks nu jenne waq naajet waq ni chaffetu maajet waq ni odana be yaajet waq ni romo yaajet na ebbi fate argatu rabbi nuwaqul gadarro babit ko fam gabbe nagaan noolche nagaan waaw haa dafi sababi naaw haa noora naaw haa iyya kinya nagaa haa bol ke arada oromo nagaa haa bol wali galti naaw ke haa ken waan nagaa waan gaari rabbi nutta ka haa bol rabbi nagaa haa bol ugaata na rabbi braana fi haa na fi ugaata na rabbi reewi naaw ka haa bol ugaata na naaw mulis haa mulis anaraara naaw go haa bol wali galti naaw ro gadar roba raga nabiti ko rabbi yana gan ollakan nagan amin la wajin wa abu aman gaddan wa abu amin araddan tu lama naga hata araddan oromo naga hata rabbi jalalan wa ken rabbi to kuman wa ken jalalan wa ken amin dugan tullu hata rabbi sulla hata dugan tullu hata rabbi sulla hata tuno qabenya badikana asitti arra e bifanni angal chinu rabbi nu ata wa qayyin wa amil kish rabbi wa alangi jitu nu amil kish wa antu lama sadini nu amil kish wa normu unda nu amil kish e bitawa qallafata e bitawa qallafata biyat kibratu fidanu biyan wa tab an elias kiflun jadama dabata ya igullale keset oji wanani hojjedu martisayyu ogeso ta heddu walin kanin hojjadu hojiwan ani hojjade hedduminan waga kudafar akasinta waga kudafran kana kesat hoji bayen hojjade hojiwan hojjade kesa racalan waga afur kan nujala fudate hojjetame kan sirnagada walin walqabate recha walin walqabate akumasin lebe ektan toko isada inni lammata hojin inni gudda garabramo sirnu magada walin olqabate sirna arara walin wan olqabate sana ke sajra hojin inni sun radebi ame wan gochu hindanda amne fin nasu gudda natite hoji wan kana rawde fite isinif kenu afso chira osumanjiru wanti kuni umame wanti narratti umame manni hinchabne manasana kesat hoji mi only hara hedut sanake manasana kesature manni kun osu hinchabin wanti kun rawatam an yero sadafatif wanti akase kan rage sakana dura nambe ka qama kamina katae wanim bekuf sanake sehunda darbe samma garu ulfata kanittite inni kan qabeenya kamera malo computerot malida inni amma garu wanti ammanittite garu qabeenyan kan mallaqan kan tilmamamu miti arsa kan ko qofa miti kan nama hedduda mallaqa heddut angale nafiyu tilmamnisa hagan ani beku yokinmo hagan mallaqan kawo olida an wagga kud afran kana kesatti wantin hojjedde nafseenada nama hojjedde fqamin hunana na hojjisi sesun leo sufudate anaf garu haftein sun anaf seenada an meshawan ko mana bara hidatti turellen kan maksa kan doksa kan indaberse wanto ta seenada af ummetat asihimbane wahedutu najala fudatame rakina heddu keessa kanin dabarse asinge waan baayetu fudatame waan sirna waliin waan gada waliin an ittidadabe mallaqako yeroko waahundako kanin gati ittikafale hojjedde waan baayeda isaafille isin nafana watwata dadaba turtan imbeektu qarshi tokko wotti argadde miti wantonni sun wagga hamma kana kanin hoji waan sana hojjedde sana keessatti dadabbii ko qofa osuun ta'in
dad abina ma heddu qofa ozunta in an kanin abe sammu kon abe an uffata keessat an sa'a kanat kan barbaada metari kana yota e an uffata keessat uffata uffadde ke uffata ko keessa hajira dumale an sammu ko ugat akan tasgabai yan wanta na godan wa heddu tujar ebi suni barbaada me anan midu yokinimo anan lamshe suyota e kanachala wanin kanachala midan kanachala narraga winjiru wanta ef wanin midame kana kanachala nan midu ndandesen wanta ef rabbi feda wankana nade bisa jichum barbaada ilmi kenya kuni qabeenya jala bade kana baqata inni timararsiifate haaso ummanni oromo baqajirutti hundisaatu sabasamlamen hundisaatu hinnaga akkuma sannusi qabeenya kana imbeegna qabeenyi kuni qabeenya isa qofa bichaati muti qabeenya ummata oromo hundaati isa kanamu karaa imbeegnen karaa imbeekamnen karaa beekamu silaata e balbala caba karaa imbeekamnen meeshan kuni fuudhamee nama kana jala dhaabbata kana jala baduu jechuun baay'ee nutti dhagaame egaa ta'uu dhageenyati yookaan obboleessa keenya yookaan bicaa keenya kana miidhuudhaaf jechi ummata oromoo seenaa guddaa achi keessa jiru jalaa ol kaa'uudhaaf jalaa balleessuudhaaf waan kana kan raawwate kana nu akka abbootii gadaa tuulamaatitti akka abbootii gadaa oromootitti akka nama waa hubatee boruuf nama cubbuu laguu beekutti rabbi lubbuu itti horee qabeenya kana oduun bulle oduun turre akka inni galchu akka inni deebisu rabbiin waa godhu jennaa nama kana naasisanii sammuusaa akka inni miidhamu godhan kana magra jiidhanaan halangee jiituudhaan kadhachaa jira kadhaadha kun duugalchii wallaala fuudhuu danda'a aaree fuudhuu danda'a hin fuudhanama hin balleessas namni immoo qabeenya ummata oromoo kana qabeenya dhaabbata kana qabeenya micaa kana akka nuu deebistu dhaamsa keenya sii lallabaa jirra dhaamsa keenya sii dabarsaa jirra kanaan nu jalaa didde taanan hin lallabanna alangee keenya qabannee hayyoota keenya fi bokkuu keenya qabannee ayyaantuu keenya qabannee haadholee siiqqee qabannee akkaataa itti lallabannee qabeenya sanii mooti gaafa moo bakkoo nuti teenyu kanatti dhaamsa miidiyaadhaan oduu harka kee jiru dhagaye kana kanammoo qabeenya miliyoonaan lakkaa'amu qabeenya uummanni oromoo yookaan deebisus taate hin eebbifna. Lammata waan akkanaa ija dura sin qabeen rabbi hojii seexanaa kana sirraa haa fageechu bakka wallaaltee fuutee imimman namaatillee sirratti bu'ees dhiifama si haa godhu jennee deebi'u nama uummanni biraa hidhameen hin jiru garafameen hin jiru. Gadaan teenya gadaa roobatii, gadaan teenya gadaa misoomatii, gadaa nama guddiftu, gadaa cubburraa nama laggu, gadaa nama cubbamillee cubburraa dhiqtu. Wanti raawwatame kun an kana caalu hin jiru. Raawwiin kun nama tokko dhuunfaa yookaan balleechuuf yookaan ajjeechaa yaalii oduu hin ta'in dhaabbata kana jalatti artistiin Oromoo ittiin fayyadamne hin jiru nan beeka. An fuudhee harka namaati, qaama namaati. Nama tokko qofaa ni moota raawwatame. Sistema addaatiin funyaa buttee qaba. Marii qaba. Waan marii qabu, waan funyaa buttee qabu, waan kana raawwachuun sanyii nama balleecha. Biyyarree hin miidhaa. Miidhaa guddaadhaa. Oromoon gaaddisa qaba. Kanaa mooti mi'a fuudhame dhiisiti lubbuu baatee ol ajjeesee olirraa miiccee gumaa baasee gumaa baasisnee bakka biyya araarsaa jirrutti fi bakka biyya ijaaraa jirrutti wanti kun raawwatamuuf akka abbaa gadaa Oromoo tokkootitti baay'een gadda. Iliyaas qofaa mooti itti miidhamu. Amma abbaa gadaa Oromootiitu itti miidhamu. Maaliif yoo jettan wanti ifa jiru. Dhaloota 8
سينا ألو تسديت أول وقائب لما فشنتما أول ركو أبابي يما أكاتا سرنا قدا إتن بلتشي إتن كوشتي إتن بلتشو أبوني رت أبوني كينا ولغناني ولين كاكتن براكوما لما فكود أتوك تاري بلتي شان راك أبي أبوني كينا أنت دفرساني وقا أفرتما أول أراري داد أبامي أرارا كان سرنا قدا كان كيشتن أبابي ياتا نيت جان غلان أمتا جان غلان في جان بچو إتن وليت أرارسين أفكيسا كابية قداد قدوم فاني ساتر أراري كنن ري هنت أم رامني فيلم رات كتاب رات غرا غري أراري مال فكات الدنيا مال قبد أنا الدنيا قبدو سان نوتو فركا كابا سينا قدا وانتا إف پروپوزال لا دادا تره جتامي غافي تغافة چاه جرى وان كان بيان جينيا جنة بكتا أمي إديتينغ إنسان في ناريشين إنسان بك هجة تموت وجسد وجنين بك هجة تموت مين يكون نوالا بدي دوكمنتين كون دوكمنتي قد دا إجودا سرنا قدا كان في أنبياء كان إجار وان تايف نمن ودوم بيكي نستاي واللالا نستاي ميرا نستاي فوتي فوسي استفنان بوتشي است ربي جديتي واق أرمو قدا أرمو قدا جيتو ألنجي جيتو كفنة مرغة جيتو كفنة isin kada chaajirra nu deebisa oromoon yaada irratti haken namni oromoo taatan yaada irratti kenna waanti kun ana Eliyaas qofaamuti Eliyaas hookan isin muufachiise ta'a balleechee ta'a namni hunduu nama gammachiisu ambade garu arti oromoo sammuu oromoo hicciti guddaajira akka nu deebistan akka Eliyaasif deebistan abbata kana deebistani eba oromo rakano futan argattan barban devi yero gababa sinifkenin yo david amne garu akuma bangada jedet ulfa oromo basne borana guji mach thulam oromo araddan saddetan yamne arduma kan aratti yamne oromon yomi dame malin harat eba yenne adu sangaru abarsa kanakechet oromo nolin abaru wol barsiisa dokumentin kun yero gababat takano de dinar kaso gal ballechu dafisa ya dotat rade bi of davis of kusad sanyin namabada biyakana keisatti kun godamen bekam adunya ratti wanti tokko hingodama malaka barbadu daf garu innis araraf maridan de bi ajira in bekna hala biya hala yeroti simma bekna yosanistat arteti sotat mufatteti sootaat hora korre addaq abattan kootta gaaddisa odana beetti himadda rakko Eliyaas qaburre furuhin dandeenya yosanin ta'in garu miini kunnu adeebi irra deebineet rabbi jada waaqa jada lafa jada samni eenyuata arkanamaatitu alanamaatitu fuude male seetani way seenin fuune wansani deebisa ofin balleechina rabbi jenneti sin kadanna waaq oromootin sin qabne kallach oromootin gaaddisa oromootin waan oromoon addunyaan qabu waan sirni gadaa addunyaatin bulchu qocee qocate ittin bulfatuun sin qabne an kana caalan jiru awaaqa caalun jiru an radda malkaatullu qabun jiru an araara caalun jiru araara naafinnu amari annu deebiinu kenna nam hindu gugura yoodo gugurti beeka soogoota wallaali soogoode akka anu deebu akka nu araaramu namni kana taa'e maalif nama tokko namni dhuunfaa nama miidhuunfaa namni nama miidhuu danda'a rakkoo addaati namni wal dhabuu danda'a walitti bu'uu danda'a qabeenyi kun kan abbaa dhaabbata kanaa qofa osoo hin taane qabeenya ummata oromoo gugurdaa seenaa ummata bal'aa kanatu as keessa jira waan ta'eef miidhaa nama tokkooti jettee biyya walittin bu'in waaqa walittin bu'in namni tokko gorti namni harka kai si dabre namni yoo harka dabarte yoo funyaan buttellee jiraate funyaan namaati cita yoo ija qiste ija namaati badee oromooni wanti kun wanti ta'ame kun lakkii nu deebis si kadhanna waaqa oromootiin waaqa gadaatiin waaqa hidda udaanabee waaqa caffeetumaatiin si kadhanna sin abaarru namni aaree godhuu danda'a beekaa godhuu danda'a nu deebii nu araarame nu deebisu waan kana qabeenya kana karaa yoo rakkoo dhuunfaallee qabaatte
nuti matu abang gada nama ni tu, nama rasa malay, nama hika malay, nama ni tu, kau tu kerak ni tu orang kau kawat telle, wang kena deh si, kena fang kena god aje ni, si arah sana, wang mu fatte, wang kena god aje telle, si cisa, orang kau serat ume, walit si arah sana nama kena ni, rakau ke si pura, wang tak kena, rabbi je di, wang kau orang tichat je di, wang kena. Nudeh bisi novel tu, malkanj itu tulung kari tu, wanti pun nama kau sena orang mau di atas kaki jira, wan orang mau itu ebi fateh di atas kaki jira, wan orang mau sena fkau di atas kaki jira, wan irrecha jira, wan malkanj jira, wan tulung jira, wan folicha jira, wanti kan amara atas kaki jira, nudeh bisi, nuara rame, orang mau ni, wato kau nama kau tu, ijatin nama kau tu. Askes satu sirna kini, kini cah sirna kadang kini jadi wal darbi awan teh. Kuni lubu nama ti wal kapat awan teh. Lubu nama ti wal kapat awan teh. Orjinne, nugal cia jenum men. Abu kuno magrajina abanne sikat anna. Adarawa fudekana wan ummat oromoti. Wan reca tu fkesa kama, wan markat tu fkesa kama, wan cici wan buku tu fkesa kama, wan oromo hunda tu fkesa kama. Adara umat orang muda, adara umat sebab sebelum ni, namne kami itu umat abenjo. Abenjo kan artetes food, juga gortetes walau artetes food, nugalch, sikamne, sikatanna. Kadang kenya kan lalabi kenya, sit iya nukan hokan nuri jutade. Malkata kancah itu dendece, riba gari raftu, dal dal tu sendece dal dal argatu. Adara nugalch sinjen. Akak orang muda kau, akak abba gada orang muda kau tadi. Durat tiada kenyataan, tiada kenyataan. Amma musa ati kena tijatet orang mohon wal kata. Sekar an najira. Karena ambek amnen karaya ni jawabatin. Kebanyakan kena fute galcusin dan deca, irsusin dan deca, guras mungkin nun dan deca. Ani jangan argi tajira. Kawafu lekana guras naga tajira. Kani mohar kumanis fute tajira. Adara ke. Namni fuhde, oh nama tikenni, likimso. Kini ni mati afanet likimso. Nama berakata, namni kais, namni berak ulkame sojirate. Agai, arge, yoduks. Ini letiga fatam, incuba majecun. Malih, fuhdu ko fahamati, wo beratai, arge, yo beradabri. Agai, yo akhanaman agai njej alisete, ini lecuba madajecun. Kanaf cubu sanirra, arge akabirandabar. Agai. Aka jalis ni. Nampak ama kan sedenin, wangkan. Harga abdu, nula lebih ti. Abu ti kerja, baka kanat tikunu, wangkan agai, wangkan argejira, wanisum, baka kanajira. Aka adijetu, adara sirra kulanne. Lalab ni kun, lalab oromot, lalab gadat, lalab sabab oromot. Nujala andidi ni, oromot hatis sabab ratis tati, harga agetti wasadi. Arga ija ageti gurra gocharka tanasadeen inda bartu nama tokko qofaani moti oromo addunya rajertan oromo biyake sambiyala jertan hund waan kana ratti mariyaddaati lallaba kana nujala aga anwalan didina namni fuude marida na debisu gada waan dad abdunjiru hinarar siti male hidaan qabdu hani dere hidaada ka basna Andu ere guma basisnet, oleh tarar sini fira gosisaira, wanto ko arane foodun salpada, wanti kada, foodun salpada, Dewi Sunggaru arara, sanyo film basin, sanyin abin, ijan abin, anija butte, amfunyam butte, ijan nama bada, funyam tu caban nama alata, nafata alata, ibidan nama kabata, namni kana gote harraju, saati kana ranjal kabe. Media angku ni, ummat adunya rangi hiriwa angkabdu. Ibidah sittik abata, ibidah kena serra amsinna, si ebisna. Hogal cuba te, umuri ke guthu, nama taate hinjirat tu, sin abarru, si ebisna. Nudevi sa eruno kenna, nuti abotin gada hicciti, angkana caluk amne ararsa jirra. Wanti gada dat abdenjur tu, wanti gada uman oromo dat abdenjuru. Karena nujala ada gaya hingkaan ini,
goota ta'e namni deebise goota inni eebbifama imimmaan nama kana jechi keenyarri waaqa gaa lafa gaa uumaa gaa kanaaf nu jalaan didini siyaamanne nu agaye. Ummanni Oromoo kaleessa wanti akkanatti ifatti baasee ta'u waan seenaa namaa mul'isu kun waan dhabameef sirni Oromticha sirni Oromoon kaleessa qabu kan dhokka dharraammoo addunyaatti mul'ate addunyaan ittiin bulaa jirtu kun kana dhabneeti kaleessa. Dokumentiin kun immoo seenaa seenaatti dabra waan ta'eef adaraa kan jennu kan wallaaltee fuutee beekii deebisi jenna. Adaraa waan kana akka ciistaniin bulle akka waliin geessanii wal biraan geessanii akka nuuf deebi'u akka bakkatti nuuf deebi'u jedhaa galatoomu. Caasaa ittiin maraammaruu qabnu, caasaa ittiin fattashuu qabnu, caasaan keenya immoo kanuma ganama uumamaan seenaa kana nuu kenne kanatu isa ciisa dhoowwee, isa deemsa dhoowwee, isa itti mana jiru san akka inni kennisiisuu fi akka inni deebisiisuu nuuf godhanu. Kanammoo abdii irraa qabna, sirna gadaati irraa. Gadaan wiirtuu uummata Oromooti. Qabeenyi kunis akkuma jedhamu qabeenya qarshiin tilmaamamuuti. Qabeenya sammuu namaatiin itti dadhabaa turanii namni hedduuni. Kanaaf har'a hoomoo har'a ittiin lallabdanii namni kun yoo dhaga'uu dideesim jedheetuma kan taa'u taate murteen isaa maalinni kan jedhamus gaafin sirrii. Torbee lama dabarsinu. Obbee ku torban lamatti waan caafii waan ookan obboleechatti himuu qabu waan ookan immoo obboleechoo sodaate abbaa gadaatitti himuu danda'u himuu qaba dafee. Ji'alleen kenninuuf maalifin wanti kun irratti hojjetama waan ta'eef hojiidhaaf taa'a waan ta'eef hojiidha waan taa'uuf torbee lama hin kenninaafi torbee lamaan achi dabarraan hayyoota Oromoo battalumatti. Xalahaanii mootii bilbilaa wal yaamna isinis akkanumatti bilbilaan ni dhuftu asuma teenyee gaafa sanimoo biiroo kana teenyee bakka inni itti wanno jiru gadi baaleeti lafa dhagaa lafa dacheelaa irratti nama abaaranii balleessan lafa tarcaa barbaanne lafa laal akka dhugaa inni kufullee hambaan qabnetti akka hirriiban argannetti akka qabeenyan argannetti kan ijaan arge. Kan ijaan gurraan dhaga'ee nu dhoksu, kan harkaa fuudhee nu dhoksu, qaama kana sadiintu abaara. Qaama harkaa fuudhee baase qofa bichaamuuti. Gurraan dhaga'eetti ijaan argee himuu qaba. Dhaga'ee himuu qaba. Qaamni kun sadeen torbee lama hin kenninaaf akka abbootii gadaa akka mana kanaatitti miidiyaan dafee qilleessarra namaa oolchuu torbee lamaan har'aa dabarra taanan. Beellama qabannee walitti deebine akkuma har'aa kanatti tartiiba gallee hayyoota nuyi kan yaamu. Bachoorraa hin yaamna, jiillirraa hin yaamna, daacirraa hin yaamna, torban obootirraa hin yaamna, sadeen soddotirraa hin yaamna. Ijoo bakka hin qabna hayyoota keenya. Namni kun dafee badii kanarraa akka of deebisu torbee lama hin qabnaa fi. Alangoon keenya kun ayyaantummaa uummata Oromoo hunda bakka kana jira waan ta'eef. Karaan ittiin nama araarsinu, karaan ittiin nama waa godhu namni fuudhee fuunan jedha dhufeetoo namni immoo qulqulluu ta'e kakatee gala. Yaarkisaa nuusaa ta'e uumaa homtuu waan bira gahu hin jiru. Kanaaf egaa Waaqayyo dhugaan balleessinii dhugaan tulluu haa taatu jennee hidharri suruura haa taatu namni waan namaatiin jiraatu eechayyuu hin gahu. Kanaaf qabeenyi kun qabeenya saba bal'aati waan ta'eef Waaqayyo. Laphee isaatti deebisee ilaalcha gaarii kennee fi akka nuu deebisu jennaa miidiyaan keessanis immoo akka qilleessa sirriitti irra nu oolchu agaraasin hin jennaa karaa nagaa dhuftanii karaa nagaa nuu galaa jennaa horaa bulaa.